Atleet Haayilee Gabrasillaaseedhaaf biyyi isaa dhiiga isaatii dafqa isaa buusuudhaan maqaa Itoophiyaas waamsiseera. Gareen shororkeessaatii beellaffii utuu gara biyya diiguutti hin dhufin durasii waan hunduu nageenyaan akka hiikamuuf ijoollee Itoophiyaa yaalii taasisan keessaa isa tokkodha. Kazi bafitimmaa salaamisfan fiqirihuun irqihuun iyaalin zoranaa. Kanaan dura nagaanaabuu araarri haa ta'u jennee baay'ee dubbanneerra. Kadhanneerra miila irratti kufnee kadhanneerra. Ani miila abbaa koo irrattillee kufee hin beeku. Kanaaf amma kutannee kaane biyyi gonkumaa diigamuu hin qabdu. Ani Itoophiyaa guutummaa guutuutti ilaala malee qoqqoodee miti. Kanaaf Itoophiyaanonni hunduu waliin ka'ee biyya keenya oolchuu qabna. Yaaliin nageenya buusuuf taasifamaa ture kun waan hin milkoomneef waraanni eegale. Muummeen ministeraa Dr. Abiyyi Ahmedis gara adda waraanaa deemuudhaan walqabatee atileet Haayilee Gabrasillaasee dabalatee namoota bebbeekamoo fi ogeessonni aartii si hordofna mata duree jedhuun gara adda waraanaatti imala eegalaniiru. Dhimmi kun dhimma muummee ministeeraa qofa miti waan ta'eef dhimma hunda keenyaa waan ta'eef hundi keenya tokkummaan waltumsuun dhaabbachuu sababa qabnuuf anis akkuma nama tokkootti gara adda waraanaa deemuuf qophaa'aa jira. Agaraachin yaalachibatan hunetaa hullaachin minnaqaallan aartuma misarraa agar sinoornau. Haalli biyyi keenya irratti argamtu akkuma beekamudha. Aartiinis kan hojjetamuu danda'u yoo biyyi nagaa taatedha. Yoo biyyi hin jiraanne wanti hunduu hin jiru sababa ta'eef muummeen ministeeraa keenya deemanii nuun as taa'uun keenya bu'aa tokkoyyuu akka hin qabne beekneerra. Ani gama koon ijoolleen koo abbaa dhabuu malee biyya akka dhaban hin fedhu. Bulchiinsi Magaalaa Finfinnee duultota kanneeniif geggeessaa yeroo taasisu kan argaman af-yaa'iin Mana Maree Bulchiinsa Magaalaa Finfinnee aadde Buzeenaa Alqaadir biyya abbootiin keenya aarsaa lubbuun tursiisanii kabaja ishee waliin ijoollee keenyaaf dabarsuuf hunduu gahee isaa bahachuu qaba jedhan. Bulchiin hagar abbaatochaachin hindaaqollu inyaa ahun izan baallan daraja lijochaachinim qaxxaaru tuulidim bazi aynat mangadi izoo hindiqaxxil. Biyya kana akkuma abbootii keenya tursanii nu biraan gahan nunis ijoollee keenya biyya jirtu itti dabarsuuf gahee guddaa baachuu qabna. Qaamni Itoophiyaa miidhu miidhamee deemee arginee beekna. Nuni ni duuna malee biyya keenya Itoophiyaa yoomiyyuu hin kenninu ijoollee jedhan qabna. Itti gaafatamtuun biiroo aadaa aartii fi turizimii bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Hiruut Kaasawun gama isaaniitiin yeroo uummanni tokko ta'uudhaan injifannoo isaa itti argatu amma jedhan. Yedilu majammariyaa yihnu. ህዝብ አንድ ሆኖ ለሀገሩ ነጻነት ሲነሳ ድሉ 50% አልቋል። Injifannoon inni jalqabaa kanadha. Uummanni tokkummaan birmadummaa biyya isaaf yeroo ka'u injifannucha 150 dhumeera jedheen yaada. Kanaaf lolichi Itoophiyaanonni jaalala biyya isaanii kan itti agarsiisan waan ta'eef ammas taanaan waraanicha kan durii caala tokkummaa keenya kan keessatti mul'ate waan ta'eef gama tokkoon gammachuutu nutti dhagahama. Duultonni kunneen qaamonni hawaasaa hunduu garee shororkeessaa TPLF dhabamsiisuudhaaf gahee isaa bahachuu qabu jedhaniiru. Uummata Tigraayinis dabalatee hawaasni martuu garee kana qolachuu jechuu qaba kan jedhan immoo atileet Haayilee Gabrasillaaseeti. Yezzaa Tigraay miinoru wagonochaachin innasu bichaa maannunyaa bichaa saayuun innasum. Nuun qofaa utuu hin taane obboloonni keenya naannoo Tigraay jiraachaa jiranis humnoota kana ofirraa qolachaa jiru. Gareen uummata Tigraayin bakka bu'a jedhee of waamu kun isaan irra darbee biyya keenyallee diigaa jira. Aangoof qofa osoo ta'e gaarii ture biyya diiguuf hojjechaa jiru. Kanaaf lammiileen Tigraay utuu biyyi hin diigamin nuufaana hiriiruu qabu. Nuti eenyuyyuu deeggaruuf miti. Biyya baraaruuf kaane. Biiroo aadaa aartii fi turizimii bulchiinsa magaalaa Finfinnee jalatti kan argaman manneen tiyaatiraa fi ogeessonni aartii waraanni birmadummaa biyyaa kabachiisuu erga eegalee kaasee hojiiwwan dadammaqiinsaa fi deeggarsaa raawwachaa akka tures ni yaadatama.